والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota kitaaba Uswaa lilcaalamiin, fakkeenya ummataa, fakkeenya caalamaa kajuu, waa'ee jiruu fi jireenya nabii keenya Muhammad irratti xiyyeeffata sallallahu alaihi wasallam. Nuti immoo hatti ajajamne nabitti hidhamuu, nabi fakkeenya godhachuu itti ajajamne, isaan jala deemuu ajajamne, isaan faana isaanii ilaalutti ajajamne. Idaan kitaabni kuni jiruu teenyaaf, jireenya keenyaaf hedduu murteessaa jechuudha. Rakkoo jajjabduu duris jirtu ta'a, har'allee harkaa nama qabu. Rakkoo hiyyummaa fi hojii dhablummaa laalaa turre kaleessa. Rakkoon sun ilaa irratti bifti isii wal haa dhabdu malee, biyyarraa biyyatti haa wal dhabdu malee, ilaa aduu har'aa naaf ati hojii teenyee haasofnu kanallee harkumaa nama qaba. Rakkoon tuni jechuudha. Akka ilaalcha Islaamatti Nabi alayhi salaatu wassalaam gaafa san akkamitti irra hojjetan, gabaabdumatti as qabnee achi qabnee, namni carraaqee, laffa'ee, ifaajee jiruu isaa injifatu akka qabu, furmaanni sharafiinsa hin qabne isa kana jechuudha. Kuni akka Nabiin sallallahu alaihi wasallam ofii itti guddatan, ofiifis jiruu irratti tattaaffii godhaa turan, hojii takkallee osoo hin tuffatin waan akkasii irraa laala. Rakkoon biroo taamma har'a laaluu deemnu rakkoo gaafa san gadaa sanis jirtu. Baay'inaan waan amma laallee dabarsine sanirra dachaa meeqa. Rakkoo gaafa san jirtu, rakkoo mushkilatul muskiraati wal mukaddiraat, waan nama sakraansu yoo waan sammuu baala adda addaa ka sammuu nama hadoochu kana hoo akkamiin wal'aanan nabiin gaafa san sallallahu alaihi wasallam? Amma rakkoon cimtuun duniyaa daqiiqaa amma jiru sanatti harkaa qabdu rakkoo tana jedhu. Rakkoo waan nama sakraansu, rakkoo hashiishaa, rakkoo waan adda addaa biyyi takkallee jalaa najaan baane. Biyyi miskiinaa dirqii jiruutiif qoonqotiif. Biyyi gurguddoon immoo maallaqaaf. Namni tokko jalaa bahuu hin danda'u, abbummaan fedhe nama Rabbiin gargaare yoo ta'e malee. Rakkoo tana gaafa san waan nama macheessu, sammuu nama hadoochu, gadaa san nabiin sallallahu alaihi wasallam akkamitti waan kana wal'aanan, hawaasarraa akkamitti waan san hawaasa keessaa tajirtus baasan, fuula duras hawaasni akka waan san hin tuqamne akkamitti tiisaa turan. حرم الإسلام كل ما يضر بالفرد أو الأسرة أو المجتمع. إسلامummaan ni dhoorkitee haraama goote waan tokko tokko namaa miidhu, waan akka maatitti miidhaa fidu, أو المجتمع, waan akka hawaasatti miidhaa fidu hunda islaamummaan irraa dhoorgite. وأحل كل ما هو طيب, islaamummaan halaal goote waan gaarii, waan babbareedduu, ومفيد للبشر جميعا, waan ilma namaatiif bu'aa buusu islaamummaan halaal goote. Waan nama darabu, waan rakkoo uumu, waan nama cinqu hunda haram goote. Waan Rabbiin irraa nu dhoorge, waan Rabbiin haraam godhe hunda siidhaa yoo jala deemanii qoratan rakkoo isiin qabduutu irra baay'eedha. Wanni takkallee wanni nagaya qabdu, ta fayyaaf nagaya qabdu, ta sammuu namaatiif nagaya qabdu, yoo wahuma fedheef islaamummaa waan islaamummaan haraam goote keessa hin jiru. Hundi waan haraam godhame san qoradha, hunda isaatu waan rakkoo nama fidu, waan fayyaa namaatiif illee nagaya hin ta'in. فما حرم الله شيئا, ربي وان تكلي حرام قول، إلا عوض الناس خيرا منه, tarra caaltu bakka namaa buusu malee. Waan irraa nama dhoorke san irra caaltu bakka namaa buusu. Akkanuma dhabii agabii hafi hin jenne abadan. Waan irra caalu, duniyattis akhirattis waan irra namaa caalu islaamummaan bakka buuftu. فقال الله سبحانه وتعالى: ويحل لهم الطيبات. ويحرم عليهم الخبائث waan gaggaarii halaal isaanii taasisa. Waan uffatatti tolu, nyaatan tolu, nama fayyadu halaal taasisa. ويحرم عليهم الخبائث waan fokkatu qaama namaatillee dawaa hin qabne, yoo sammuu namaatillee dawaa hin qabne, waan khabiisa waan fokkattuu jedhan argattillee hin tolle, dhageettittillee hin tolle, san immoo irratti haraam godhe. Wanni Rabbi irraa nu dhoorku hundi waan fokkatu. Yoo nutumti yeroof qorannee itti dhaqqabuu baanne malee waan hamtu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala haga dandametti sagaleen warri naannoo kana jiru dhaga'uuf mokkora. ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. وان غغاري حلال تاسيسي وان همتو حرام قل. ويضع عنهم إسرهم وان بآتي تي وان باتون الفات عباداته سمتياته وان باتون الفات إرال فخاي والأغلال التي كانت عليهم أكا شريعة ورد ريو لالا وان يروتنا باتون سينمتو الفاتو واغري خيسجل واغري سن فويسي أكا باتون تو تاسس gabaabdutti wanni ja'amaa jiru wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan gaggaarii halaala nu godhee waan fofokkatu irraa nu dhoorke jechuudha. ولأن النفس البشرية لبون المنما تميل دائما إلى تحقيق رغباتها لبون جزي هندا وان فيتو أرجتشو في جرس ميتي وان جرا وان فيتو أرجتشو جيتشو وان سني أقمتك يسيمي دافي أقمتك ركوك أبلي متي فنالسي أرجتشو argata bu'ura godhatte. Duuna nadarin odoon laalle ila maa yatarattabu alaa maa taqtarifuhu waan an dalagu kanarratti maaltu booda na mudata jechuu osoo laalle ilmi namaa baay'inaan argata qofarratti xiyyeeffata. Min madaara jasiima waan nama miidhu ta'isaa barra guddoodha. Yoo waan kana godhe maaltu na dhufa jechuu osoo madaalle argata qofa xiyyeeffatee ilmi namaa waa hojjata. فقد أرشد الإسلام إسلام ما نقديلشته أتباعه ورا خرا خنا ديمي ورا خرا إسلام ما خنا جالته فرته خرا خنا ديمي إسلام ما نقديلشته إلى كبح جماه أنفسهم لوغما چانچالا لبو ساني خنا أكا قبل لبو جلا كان ديم وغرير لبو في أكا دوركو قبل خنا برسيفت شريان كان أجج وأنما سكرانسو وأنما مچيسو waan silaa lubbuun waan ufii barbaaddu san argatuu barbaaddu kuni booddee kan keetti fayyaa siin qabu yoo dawaa siin qabu jiruu fi jireenya keetillee dawaan qabu jechuu islaamummaa waan beektu waa hunda waan lubbuun jaalatte hunda jala lubbuu gad dhiisuu osoo hin taane waa garii lubbuu irraa qabuun barbaachisaa akka tahe islaamummaan barnoota kennite. وسن لهم الأحكام والتشريعات هيرا في سيرة أدى أنا الرتي أكاتا إتي نما barsiiftu kanarratti seera namni kabajuu qabu yoo namni irratti dhaabbatuu qabu yoo isa cabse immoo gaafatamu kanallee islaamummaan karaa goote maaliif qawaaniinni kun seerri kun maali alwiqaa'iyyaa jedhaniini hamturraa nama eeguuf badiirraa nam ilma namaa tiisuudhaaf seeratti godhan walcilaajiyya yoo kanama duruu tuqame wal'aanuudha deebisanii yaaluudha rakkoo isa mudatte sanirraa لحل كل مشكلة تعترضهم ركو هواس مدتهن فرمات التلاتو ثم كانت سيرته سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير تطبيق الرجال وجدته أخوتي لهذه الأحكام والتشريعات سيرة ربي كان سبحانه وتعالى خراغ ولخنا سيرة نبي محمد نبي صلى الله عليه وسلم جرو في جرين ساخيستي وجدته خنيق أبتمان نقرسيسا من هذه المشكلات الخطيرة ركو همتو تاتتنا الراي مشكلة إدمان الخمور وانما مچيسو آديفتو Ilaa sadarkaa suusii nama taatee namni irraa buqqa'uu dadhabu. Waan san jiruusaa wajjin walii hidhamte sosso'iinsi salleen yoo waan san argate malee sosso'ullee haga hin dandeenye. Akkasii beeku hoggaa jidaabarra sii bilchaate sagaraa dhaquufuu waan san fudhatuu qabda. Akkasii beeku hoggaa qaceelloo sii bilchaate asheettee jechuu achirraa beekta kala. Sosso'inni kee waan san fudhachuu qabda. Idmaanul khumuur jedhaniin waan sammuu nama hadooju yookaan waan nama macheessu nama sakraansuu aadeeffatanii amala godhatanii waan san fudhatuun rakkoo cimtuu hawaasa tokko tokko nama Rabbi rahmata godheen malee harkaa qabdurraa. وكانت قد تغلغلت في نفوس العرب واني نما ما تشيسو قلبي عربا خيست هده هدتي قاف مدورا شريان رفتو خمرين قلبي ساني خيستي هده هدت حتى إنهم كانوا يمدحونها في شعرهم ولا لون ساني جنان توكو خمر ما فارسو والنساء ولا ليس وانما نما سكران سوسن فارسو حيث تبدأ القصائد ولا لون مال إيجالتي عادة عادتي بذكر الأطلال فارو أبوتا هيوتا دور دبري سنبو دمو ثم وصف الخمر خمر فرشو فارسو وان دوغان فارسو تي بودان تي ولا لون إنسان اللي انت نرديم إن سر إلى رفين سعرمني خمري دم مكرميوني جان صبان توقف شريان درادو كما كانوا يشربونها في بيوتهم ما نتسني دوغان منو جيرين تسني دوغان وأنديتهم بكت والغين تسني دوغان بكت دوغاتن تدوغم تسني دوغان yeroo takka wajji addan bayan jechuudha. Mana galanis numa jirti, alaas ni jirti. Akkasi dhugaa turan. Walidhaa faqad jaa'a al-hallu rabbaani furmaanni rabbi biraa bu'e waan akkasi ummata keessa cime san bara dheeraa lakkaawwate san akkaataan itti wanni kun furmaata godhamu rabbii keenya biraa dhufe hallan haasiman furmaata muramaa ta'e shakkii fi uf duuba deddeebi'uun keessa hin jirre. Tarkaanfii murannoodha wal'aansa akkasii rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka rakkoon sun itti wal'aanamtu godhe. Wadaallan bishakli sallallahu alayhi wasallam wahyii rabbi biraa taate malee waan ilmi namaa taasisuu miti. Akkasitti nabi sallallahu alayhi wasallam wal'aanan. Laqad nazalat al-aayaatu al-qur'aaniyya aayaata qur'aanaa bu'e. Lituxilla al-mushkila rakkoo tana furuudhaaf aayaanni bu'e. في تدرج مدحش تدرج يجو وان تكو تكو اتديما تدرج تكو تكو وان اتديما مدحش خنما عجائب سيس أكاتن اتي قرآن وان كان والآن أكاتن قرآن اتي وان كان والآن سوتا سوتا Log in. إن شاء الله. Akkaataan quraanni itti waan kana wal'aane rakkoo waan nama macheessuu kana fi tadarrujiin suuta suutaan rabbiin akka fedhu qabaa beeki yeroo takkatti yoo buusellee namni isa dhoorku jiru. Wanni akkana hidda baase kun wanni akkana cime kun waan galgala tokkoo fi ganama tokkotti wal'aanamu osoo hin taane waan yeroo gaafatu. Waan yeroo gaafatu ta'uu waan beekuuf rabbiin keenya suuta suutaan rakkoon tun akka furamtu آيات قرآن أبوس. فكان أول ما نزل في تنفير الناس من شرب الخمر. دري آياني خمر الرا نما دوركوف يو نما مچيسو خن الرا نما دوركوف دري آيات بوته قوله تعالى ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. آياني خنابو جدومتو خمر يوجد وانت كامل خمر جيتون كل ما خامر العقل وان سمونا ما هدوج يواو عقلي نما دويس عقلي اما وابيتو تن اكا وان بين يقول عقلي نغيا كم تن جرجير اكا جرجيرم تو غودي شفتي وان سني وان نياتن تهوس وان دوغن تهوس وان فنفتن تهوس waan hiddaan diratan ta'us hundi isaa khamrii jedhama. Khamrii hoggaa jedhan waanuma magaalarraa naadheessan tana qofa hin seen jechuudha. Bifuma feetiin fudhadhu, bifa kiniinatiin fudhadhu, wanni uf nama wallaalchisa. Aqlii tana bakka jirtu tanarraa oofe hundi isaa khamrii jedhama akka shari'aatti. Khamrii jechuun kullumaa khamara al-aqla jenna. Wanni sun wanni yoo baay'isan nama sakraansitu xiqqoon siitis haraam. Amma si gala afaan Oromoo moo turjumaana wayii feesisa? Hin feesisuumi. Wanni yoo baay'ifte si jirjiiru yoo immoo xiqqeessite humaa sin goone xiqqoon sunis haraam. Amma si galee khamrii hogga ja'an feetu maqaa jirjiirrattu, feetu bifa jirjiirrattu, feetu ganallee ta dhufuu teessu. Shari'aan bu'urri lafa keessa maqaa dhaame zaata waan saniiti malee. Maqoonni fedhu jirjiiramaa oolus, fedhu bareedee dhufus, sigalee fedhu mastaawaqaan bareechus, sigalee maqaan hin laalamu. Zaata waan saniiti. Maal dalaydi wanni sun? Maal namaa gooti? Yoo ha'u maal nama gooti? Aqlii namarratti maal fidi? Wanni aqlii irratti rakkoo fide hundi siidha khamrii jedhaniiti. Gaafa kana Qur'aanni maal jedhe? Wa min samaraati nakhiili wal a'naabi, firii timiraatii fi firii cinabaa. Khamriin gaafa gadaasan waan akka garbuu, waan akka timiraa, waan akka cinabaa kanarraa tolfamti gadaasan. Asii galee Qur'aanni kanuma dubbate. Firii timiraa, firii cinabaa irraa tattakhizuuna sakaran, waan nama macheessu achirraa tolchitanii. Yeroo sana amma haraam hin taane beeku. Yeroo kana haraam hin taane tuttuqamaa jirti, amma tuqamuu eegalte du. Asii galee tuttuqamuu eegalte. Firii cinabaatii fi firii timirarraayi waan nama sakraansu tolfattan, wa rizqan hasanaa, rizqii bareedduus jechuudha. Timirri bareeduma bareedaa yoo akkanumatti itti fayyadatte bareeda. Cinabni yoo rizqii bareeddu hogga akka nama sakraansu godhan yoo waan nama macheessu hogga sana. Quraanni amma akkam jee? Ta rizqii tarraa nyaannu tana bareedduu jee faarsa. Ta khamrii sana immoo waan nama macheessu irraa tolchitan jee dhiisee akkasumatti. Egalee sun gaarii miti jechuudha. Maanaan namni aqlii qabu nama qaruute bira dhawanii jedhan biruma batgoota. Gowwaa qaamuma isaa dhoye. Leannahu bira dhawaa ooltullee waan ati as dhodhoytu waan hin beekneef maal olii gaba batachita siin jaa yoo fedhe qaamuma isaa akka gaarii goota. Manzuumaa shubbisan beektaa? Manzuumaa goo shubbisan tokko harka balleessa shubbisa kana keessa. Wanni gariin dhiichisni yoo miilli badee badee beek. Yoo tokko keessaa kophaa bat godhaa deeme dubbiin baddee beek. Namtichi kuni harka hogga dhawan harka balleessa as dhaabbatee namticha qara'u bira jiraa beek, inni immoo sheekatti aada. Aboo harka tolfadhaa jaa sheeyini. Harka tolfadhaa isiniin jaa jaa inni. Gaddaafaa beek. Aboo sheeyini harka tolfadhaa jaan hogga dhawiinsa deebi'an isuma kanaaf balleessa. Sheeyini akka inni balleessaa jiru argee irrumaachi keessee habala. Qil itti godha. Sheekota amma nuu galte. Akkasii beek nama garii. Sheekota amma nuu galte jeeban. Edaa harka balleessu edaa namticha kana dhufu. Inni harkuma isaa kanaa hin beekne eessaa harki bada. Aboo harka tolfadhaa jaan sheekonni. Amma sii galee. Amma dubbiin kun nama qaruutee bira dhadha'u seene wannu. Rizqii bareedduu timirarraa argatan. Rizqii soora bareedaa inabarraa argatan. Waan nama sakraansullee irraa tolchitan hoggaajuu ta sakraansitu sanii bareedaa hin jenne Quraanni amma. Timirri immoo bareeda jee. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. فوصف الله تعالى الرزق بالحسن، صورة مرا في إنبر أرجن بريدا جئتي، ولم يصف السكرة وإنما ما سكران سوسن أمو بريد دون جنيني بلا دبر قرآني. أما قبتي دراتي تيكو تيكو هون تتوكما دوفتي تمهيدا قبيسو لتحريم الخمر، خمري حرام قلو خنا وان كان حرام توتاوسن ما تدري قبي فولدرا لفا قبيسا لفا بيكيسا حرام تكتمان حرام مترا قبوسني نيول فاتا بي تكتمان حرام مترا أدو ركو وان كان من هو بتشي سو نكون أكم تاتي نبني بين حرام وما قف مترا يوبوسن ألفاتا تمهيدا قبيسوسي. ثم لفت الأنذار أكا إلى الشنما وفمقا أرجو وفمقا لالو تاسس إلى آثارها الدارة حمينيا خمرين نمر فيد قبينيا رفيد فيا نمر فيد عقلي نمر فيد دوتنا أكنمني لال أكنمني وان كان أرجو إلى الكساني جمس جرجير التي تفوق ما فيها من منافع بؤا إسي خيس جرورة ركون إسي نما في الدقودو أكتاتي قرآني والمدى الكسي يرو لماني مالجي يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. خمر الراس قافة أكم يسنتون وانجو قمار أمس والميسر واني دنياتنا جناتك بليس نموت هدو حملي ساتي في أبديسا بليس خمري في قمار قماري تبع إني إلما نمت تبع تجروت نرى نمني كابين جت تدبي منت تدبي جارتي اللي خا قبسي سجل يعني بيه هو قمارته جارتي كب فتة وان أبو فتة جارتي قبسي إسا جايب دمو خجارتي وقا قبسي سن الراق أي بلوسنا جايب ده أنتم أنا أنا خيسن سين إذا بيجي بيجاراتي جارتي لبو قبضو أكمل كنو دنتي نمني مرجع قبا هاتا ونمني خن مراتي وان تو ربي نمني أكا تو ربي أكا أكا في ربي أكم فيني تاجا ما سيقلا أكا فيتو أكا فيتو يوزي من جوابات أكم فيني تاجا أما جارتي قبسي سخون أكم فيني تولو إنا ونكون همينيا جرو إلما مرات ديجا ما في ميت في درة جدا سنس بفاول أبا ملي جدا سنس نجرا ما سيقلا جدا خنس جدا نبي محمد نجرا خمرين أكم أتجد كمارس بفمك أبا ملي بفضلت أما هارو بلاني هارو تاني بيدا بلان هندي هارو مال ما سيقلا موت أتادو دبلماتو تدرسون دلتي تاتي برا دبرمتي وصل ترى هارو وان دكتي خمري سقافة قمار الرقافة جين فيهما إثم كبير دلي قدو كيس جرا ومنافع للناس بؤلين كيس نجرايا أما بيخ بك حرامان جين يما بيخ بؤلين نجرا مالي بؤان بؤان قري مالك بزنس واني قريب نموت قريب لي يوميته نموت قريب مال نما قريب مالك نمني خمري غرغرو نمني بيرا غرغرو نمني خمري أدادا غرغرو دركما أبا مناتي في هاتي منا وانسان غرغرو دركما سكرانو كبا سكرانو كبا سكرانو كبا مالي تيجي فنان سا ربودا تيجي فنان نما وانسان نجدو خمونو إلى جندتي قبونيت الله في قمرها هنجا قوتي مسكينة والله بس يقولها تيجي فنان جرسني ربودا أبو مال ربومي مالك تيجي فنان جرسني وارجع تجرس مالك أرجع توانسان أما قرآني خنو مجي دلي غرغدو كيس جرا بؤلين نجرا وإثمهما دلي في يكا بدي قمارة في خمر الرا أرقم توتو بوا يسر قداني خمس الرا قدا بوارا بوان هاجا تكون مجرا الرا قدانا مو يكا في بدي وان كان الرا أرقم توتو الرا قدو راجي إذا أما أساس مدالي جرا ريفرا أما الرا هم ماتارو تدوبين ريفرا أما جبات تدوبين وإنه هني يكا قدا دلي دلي تو خيس جرا وفي مرحلة اللاحقة ترى فولدرا خيستي حرم تعاطيها خمري فدچو حرام غده قبل اوقات الصلاه يرو صلاه درا اما درجه لما فرج صدفا مال نمني دوغه سكراني اكن صلاه ما سيغلي سي سكراني اكن صلاه غنمان اجبنا اجبنا غوته ما سيغلا اي مسكين والله ما سيغلا اجبنا غوته صلاه جلتي اس ديستي ديسودو مالف سي مچاوي اك صلاه سين أما خنا بودي أما لأنه الابتسام دي مجرى ما سيقولي جنما يوفدت مثال أتي سكرانتين صلاتين وجي مال غرو كم يرون يرون أكما فترة فاني رافدت مسكين إتي أنسيده بنا أرجع بنا ديسو كم ده صلاة في جدو خنتي بنا سكرانتي سوسرا وياو ديسو كم ما سيقولي يرون إتي الابتسام وفوجي شولا ما سيقولا مال ربي سبحانه وتعالى مالف جنان بحيث لا يأتي أكن أفني يرون صلاة إلا والواحد منهم تكون إسان الراتي في أتم سحوة إسا دمكاته إسا أفبيه يرون صلاة أكن أفتو لأنه غنما وان الربوفت الربوفت مسكين هذا ما تقولها جدتي أكد فيه وأنه خسر دفته سيف إياك أبو أكا صلاة ست أفجي ما القرآن يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون تدرج يعني تقول يا مؤمن تود لبسي لما خم بيت لبسي بيت غورسا لبسي وفي ساقو يقول يا أما أججات بهاجرة صلاة انتهاتنا إسني سكرانتن إذن أما صلاة درا يرون الربوبوسون وما تيمي تيجي يا أما كان بيت أتي ما تشويت صلاة انتهاتين حتى تقولوا حتى تعلموا هم بيتنيت ما تقولون وان هجتني في وان قرأ جرتن هنگا بيتنيت تيجي. Namni yoo aqliin isaa fayyaan qabaanne waan hojjetaa jiru hin beeku, waan qara'aa jiru illee hin beeku. Qissaa wayiitu jira. Sababaan kuni tokko salaatatti hidhee maqaa isaan himnu amma eegaan maqaa nama guddaati. Qissaa da'iifa kana qissaa darree kanaa jecha maqaa nama guddaa kaasuun feenu namni kuni nama guddaadha. Salaatatti hidhee qul yaa ayyuhal kaafiruuna qara'e. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna hin jiru Quraanni. Qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu maa ta'buduuna jedhe. Wama takka wajji gabbarra jedhe. Waan isin gabbartan hin gabbaru jechuuti Quraanni akkasi sirriin. Inni maal jedhe? Homaa rakkoon hin jiru wama takka wajji gabbarra jedhe. Amma si galee namtichi kun nama guddaa beeku. Sababaan warra sababaan nuzuulaa himuutu hima. Wanni sun hangam takka cimtuu fi cimtuu miti atuu maraattu malee waan akkasiin gaggaafattu. Amma si galee maaltu dhufe ree amma? Maaltu dhufe amma? Salaatatti hin dhihaatina haala sakraantanii. Amma si galee hattaa ta'lamuu maa taquuluuna waan je'aa jirtan hanga adda baafataniiti. Amma a'buduu fi laa a'buduu fi a'budu jechuun laam san irraa laa san irraa gatuun namtichi kuni beekumsaanii waan kana ka godhaa jiru. Haga tokkollee yoo wanni hin jiraatu irra guddaan aqliin isaa sirriirra hin jirtu jechuudha. Amma maal dhoorge? Yoo sakraanuu baatte ni salaatta. Izaan xiqqishoo ganamaan waan irra buufte irra buufte atii xiqqoo bayyanataa salaanni dhufuu qaba jechuudha. Si galee amma akkana godhe amma. وبعد أن تهيأت النفوس لتحريمها قرآني تتوكي تتوكي وقالوا بون قوبويت هوا دي تريد ما جرتي ani immoo shakkee waan kana kunis jee namni qophaa'e kalaas wannummaan dhufee waan dhuftu waan samii bu'e dachiin ba'an dadhabdu jee namni qurxii ofitti hime ree wanni kun deddeebi'ee guyyuu tuqamaa oola amma sii gala wahuma dhufuu taata na beekee wannummaan dhuftee waan dhuftu qeebaluudhaaf qophooyne jedhe hoggaa lubbuun bifa kana qophooyte وأصبحوا يتطلعون إلى اليوم الذي تحرم فيه تماما لا لتسينا إيغو تسينا guyyaa khamriin dhibbumaa dhibbatti haraama taatu eegu seenan amma bakka tanarraa hoosii gadamu. Guyyaa tokko murtii waan kanaa dhufumaaf deemti jedhanii eegu seenan. Jaa yoom tuharramu fiihi kamaa qaala Umar bin Khattaab namni aqlii qabu Umar maal jee Allahumma bayyin lanaa fil khamri bayaanan shaafiyaa jee. Yaa Rabbi adda nuu baasi waa'ee khamrii kana keessatti adda baasinsa lubbuu teenya fayyisu. Dubbiin tun tuttuqamaa jirti. Murtuma takka yaa Rabbi adda nuu baasi jedhe. Murtii takka fayyaatti argatu. Yoo waan ta'u yoo waan ni ta'a. Murtii haga as ga'utti lubbuun hoggaa qophooye. Jaa'a tahriimul qaati'u khamrii haraameysuun murtiidhaan Rabbi biraa dhufe yaa ayyuha alladhiina aamanuu innama alkhamru walmeeysiru walansaabu walazlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflixuun dib ayaan yaa muumintoota Rabbitti warra amantan Quraanatti amantan khamrii fi qumaaraa fi wal ansaabu wanni Rabbi achitti gabbaramu wal azlaamu faalli waan falaalaalan waan wayi raagan kolkolee wayii jira akka hixaa nama buusutti tokkorratti laa jechuu katame tokkorratti na'am jechuu katame tokkorratti noo jira tokkorratti yeesii jira tokkommoo qullaan yoo rakkoo wayii si dhibde qalamuma kana fuutee lafa gannayta yoo bishaan keessan naqan no hajuu yoo ol bahe waan san godhuun qabu waan itti rakkattee godhisan yes yoo jee immoo yoo ka qullaa ol bahe immoo itti deebitee darbita masii galee akkanaan deemama faala jedhaniini kana gaa manguddoon teenya ittuma areeda baaftee beeku ittuma guddattee beeke faala bifaan wal dhaba malee faaluu fi raaguu fi faluun Hawanni sun deebi'uu hawwullee hedduudha beek. Qalbiin qabdu. Qalbiin qabu namni wanni san deebi'uu hawwullee toolaadha beek. Nama sii galee faalli kun wanni kun hundi isaa rijsun najisa min amali shayxaanii hojii shayxanaati fajtanibuu irraa fagaadha la'allakum tuflihun. Amma izan khamriin asitti amma hoggaa fajtanibuu jedhan ijtanabnaa harkuma ol qabe saaba. Irraa fagaadha jennaan fagaanne jedhan. Khalaas gamaa gamana qabu laffaa fi mala baasuu fi tooftaa wanni jedhan jiru. Dhaaba dhaabne jedha. Karaa deemameetu amansiisaa dhufe ayaan hoggobu. Isaanii bilchaate ayaan kun hoggaa bu'e irraa dhaabbaa jedhaniin. Wali'anna Aishaa maal jette? Ta'rifu jayyidan Aishaan qaceelloo beekti warra nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam cumqa mushkilati al-khamri fi nufuusi al-mujtama'i al-jaahili. Aishaan ni beekti turte jayyidan akka gaariitti cumqa mushkilati al-khamri hangam takka rakkoon khamrii akka gadi Hidda hidhattee gadi qilooyte. Fi nufuusil mujtamaci jaahilii, qalbii hawaasa jaahilaa san keessa akkamitti akka qalbii hidda hidhatte ni beeyti. Maal jette Aishaan? Qaalat an tadarruji, suuta suutaa Qur'aanni deeme kana hoggaa himtu, Aishaan maal jette? Low nazala alqur'aanu awwala shay'in laa tashrabu alkhamra, takkittuma dura bu'een oduu Qur'aanni khamriin dhuginaa jedhe, Arabni siraallaa qaalu lan nada'a alkhamra abadan numa jedhe. Abadan nuti khamriin dhiifnu numa jedhe. Oduu takkittuma duraatiin ayaanni khamriin dhuginaa jedhe, abadan nuti khamriin dhiifnu numa jedhe Arabni. Laakiin ayaanni xiqqo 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 tuttuqaa tuttuqaa akkasitti keessaa baase. ولكن المجتمع الذي رباه النبي صلى الله عليه وسلم، حواس النبي كين محمد قدس خون لينجس خون على مراقبة الله، ربي إيقاتو رت ربي صداتو رت، حواسني وإني قدس خون امتثل لأمره، أجج ربي خينيا أجج نبي محمد فرته فور نزولها، هقوم آيان بويسن أجج ربي فرته فور نزولها، يرم آيان بويسن على نبيه نبي محمد رت، يرم آيان بويسن هقوم سن أجج سن قبلا هقوم دراتو نبي صلى الله عليه وسلم صحابة كم قدس جل وهند درا صدا ربي قلبي ساني خيستي أومي صدا سني هقا آيان نبي محمد رت بوي آيان خمرين حرام جوبوه مميتة كتنتاني صحابة يرم سني فرتان. فعن أنس دقيفت أنس بن مالك أنه قال كنت ساق القوم في منزل أبي طلحة، من أبا طلحة أمة خمري أوباسات ريج أفيرا خمري تجر من أينو من أبا طلحة صحابة اتين كبجما يوجن جار سخن خادمني خمري إيه أنس بن مالك صحابة لا فزين مخن لأنه حرامي ميروسن وباتي جرا نمني أنو ما أكن إنسان كاد ما جرو. وكان خمرهم يومئذ الفديخ، خمرين قافسني تمرة عشيتة تمرة أما برقاوي أما بيشاتو ديمو في إسا درو بيشاتي ولدت شافك أمي خمرين إلى طلفة درجة خمري جبان أبيك يروسلت. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي إني أججا مناديا للباتك وخللبو ألو ألو جو ما قال الرديمي إن الخمر قد حرمت إسانو ما دوجو خان هون تاداس هون دبلت دوجو ألا ألو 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 خجان دقيق ما جا ما جا ميجا بينا بيفرجة ألا قد حرمت الخمر خمرين حرام قدمت جاء نبتي الله جري بر جيبار كاكا بابر مال هقا أول دي بمالجي خمرين حرام قدمت جامع. فقال لي أبو طلحة أخرج أما مالي خمرين حرام قدمت جاء جاء نبتي الله بوجه أتشبود نمت كلين قافني نهوبنا اللين جنة اتلال اللين جنة توكي شاركا كم نخنا قفنا اللين جنة أتشودا أنا سوجا وان الراك أجر خنا بكرة خمري ورا باجر خن على قباسي جنة جن قودا سنجبسي على تيجا جنا وان خمري نمم تكون ميشا مالا سيقول قباسي نانجاج فخرجت فهربت قباسي خمري أنجلاس نمو وري ألو ألو دقي كلتي منافيتين قباي خمري جنة akka lolaa taatee nibra Madiinaa kana lolaa roobaa osoo hin ta'in lolaan khamrii nibra irra yaa'ite. Bara waa dhugaatii laafuumi bara. Waa dhugaatii laafuumi. Wanni si ajaa'ibsiisu waan akkasitti hidda itti hidhate san waan akkasitti itti guddatanii itti dullooman san ajajni rabbi biraa dhufe kun daqiiquma sanitti harkaa qaban illee lafa kaa'uun hangam takka ajaja rabbii sahaabaan akka kabaju. Gadaa gara boodaa kana biyya akka Ameerikaa biyyoonni kun khamrii tana takka dhabamsiisuuf takka xiqqeessuuf yeroo dheeraa dura irratti dalagaa turan. Baajanni meeqatti ba'ee, horiin meeqatti ba'ee, koorsiin meeqa kennamtee, leenjiin godhamtee, qaruuraa takka hir'isuu hin dandeenye qaruuraa. Leannoo akkamii hir'ifta? Qaata hawaasa hulaarraa bantee maaliin jirjiirta'uu dura sammuu isaa sana? Kuni bar ajaja rabbi biraa dhufe subhaanahu wa ta'aala kabajaa ajaja sanii jecha tokko. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه جتشمان اجتنبنا ربنا جل. الرافقان ربي خير جل. akkasitti wal'aansa kana karaa dheeraa kana deemame khamrii san haraam taasisu. ومع نزول هذا التحريم القاطع من الله خنما ربي برا آيان خن بؤجرو خمرين حرام جو خن ربي برا بؤجرو استمر اتفوا في تنفير النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه أصحابا خمري تنرى بكتشيس النبي خينيا اتفوا في ndam ne jechuudha. Kanuma aayaanni samii bu'e haraama jee muramte haa ta'u barsiisni hin dhaabbanne. Hammeenya waan kanaa ibsuu fi ummata kana karaa waan kanarraa fageessuudhaaf barsiisni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam itti fufe. Faqaala li Abi Dardaa hoggaa gorsu saabtike tokkoon akkana jeen laa tashrabil khamra khamriin dhugin hadaraa فإنها مفتاح كل شر فرتم بلا هندا خمرين أجل بدو ما فرق دنيا تنرى مفتاح نسيدا خمرين لأنه يو واد يديم سكران وان فيت قدو صدات ما سيقالي لأنه أقلي ربي نخيسة تيسيسون وان ديم تجرتوف وان فيت قدو صدات وان فيت اللي بلسو صداتو بدل ليس تنفكات خناف أبي الدرداء خنان لا تشرب الخمر خمرين دوغين فإنها مفتاح كل شر مفتاحني بلا هندا خبريتنا جاني النبي صلى الله عليه وسلم حضرا خمر متن دياتن أما توكو توكوريس أكا أنفتس أكا غريتس خنوما خمرين حرام جتو ربي برابوه نبي كينيا برسية تفوفان بل ولعنا خنا برا خنا قفاومي ولعن صلى الله عليه وسلم نأبار النبي كل من يقوم بصناعتها نما خمري تلشو وبيعها خغرغروس وشربها خلقوس أبار سقول النبي صلى الله عليه وسلم مالجان لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وباعئها ربي الرحمة سرها فقيس جان أما لولو جرام برسخنا خير ربي الرحمة سرها إسها فقيس خمري نما خمري الأقو ربي الرحمة سرها فقيس وساقيها خأوباسوس كاسي بيه خمري نما أفيرو خمري مسكين بس قال خمري نما أفيروس وبائعها خمري نقدوس خمري غرغرو ومبتاعها خبيتوس وعاسرها خمري انفس خطلچو جچو خمري تلچوس ومعتسرها خمري سمنا ستي اكا تولفمتو برباس اوغيس خمري تلچوس اوغيس سي بارمي بيه اوغيس خمري تلچوس ومعتسرها خطلچ صفتوس وحاملها خبأتي فودي ديمنينيس والمحمولة إليه خبأتني تجيسنيس هونتي وجه أبارمي تكاوانا كنا أبارسي دك أبي دكيتنا رتنجر نمني خمري أغني أبارمي خنما أفيرس ني أبارمي خيسين الجدي غرغروس ني أبارم خبيتوس ني أبارم خطولش سيفتوس ني أبارم خف بأتي ديمون فئ ديمون ما تيجي خمري فئ بكتكرا بكتكدبرس فئ خمري بكتكرا بكتكدبرس ني أبارم والمحمولة إليه خفئني تجيسني بربو سني ني أبارم تو كلنا برس جانب برسيت خنا قول النبي صلى الله عليه وسلم إكمتك أو دديمت أو دديمت قدان جرجيرما دفه حال جرجيرما دفه وني نما سكرانسو إسنتي بريدا كان دفه بلان هنگا فدان فارسا أولانيس بلومه وني فوكتون فوكتون هنگا فدان فارسا أولانيس مقا فدان الراجر جيرانيس مقا فدان اتباسانيس وني نما جرجيرو سمونا ما هدوچو خبر جني لك النبي صلى الله عليه وسلم ولكنه لم يغلق باب التوبة ولا توبة نشوف نمو أمام هؤلاء المدمنين ور خمري آدي فتخنا ولا توبة اتنشوفن بل جعله مفتوحا هلان توبة بنات آتياب إرادي بؤ توبة دندا أس ديبون شوفادام إيغا تكسينني خلاص جتشومي ديبو دنديسا هلان سي بنات حتى لو تكرر الخطأ أكثر من مرة أودو دوغوري لين سراد الديبي اللي توري إذا هدو أن كانت ديبيتي إتي ديبي اللي تورتي هلان أس ديبي أولا شوفادام ويا أتي ديبيتي أوغان أفتتي نكيبلم ربي سكيبلم توبان تي نكيبلم حيث ربط صلى الله عليه وسلم نبي كان يولدته بين التخويف من سخط الله وعقابه في الآخرة صدى ربي في دلنسو ربي نمر دلنو في أدبي ربي آخرت نما أدبو وعدم توبتهم إليه توبته أبو أولته يقولون أزبمت قافتمت يو أسن توبتين فول ربي دمتلي يو توبتمو لقبموني دنديسا وهذه هي عظمة النبي صلى الله عليه وسلم خني قدنا نبي خينا أغرسيسا في معالجته أكن اتوالآن لمثل هذه المشكلات ركو هواساتا المتجذرة تهد هدت في مجتمع ما هواسا خيتها قدنا نبي محمد أغرس أكت ركو هواسا خيست هد هد باف أكي سار اتوالآن أكي فدو حديث من شرب الخمر أكرج النبي صلى الله عليه وسلم نمني خمري دفي وسكرة مچاو لم تقبل له صلاة 40 صباحا قويا أفرتم صلاة نساء قبل أبوي إذا نمت جمان صلاة خون ملكيتهم ملك لفتي شفجي ما زي قال أفان ساعة وته من هاجي بقول ملي أفان لما سنتين جي ما زي قال جي هانشو على فتاة قال منت ما زي قال كجارتي لين بي قويا أفرتم صلاة نساء قبل أبوي إبادان قويا أفري أفرتما زيرو إبادان قويا أفرتما زيرو تاتيشون أتي مالي جي تدوب قصة أتي مال جامتي ما زي قال فإن تاب مال جدوبة 40 صباحا وإن مات يو أكسين دوي أكما دوغي سين وسن توبتين دوي دخل النار إبدا سين ما سيقال إبدا سين فإن تاب يو توبته تاب الله عليه ربي توبة ساني كيبل أنت جمان ملكة تشاف قولو أبو إلى يوم اللبوتي يصوب إلى يوم وفين تبت أجي مرتي كما ربي سادبي ربي نرى رماب وإن عاد يو أما ستدبي دوغي فسكرا مچاو لم تقبل له صلاة 40 صباحا صلاة نبويا أفرتمان أتي أتي وان كان نديف صلاة إن كيبلا أو في كلمة أما تكو جو صلاة أما تكو كيبلا أما تشان إن كيبلا صلاة أما تشان إن كيبلا أو في كلمة وان كان لك إمسات الله أكبر جاي تود بيلا ما نكون والفعل ليس الله أكبر جت ربي وهون درجة جت أتي ما جيب خي قناته وهون درجة بجت تاجر قرورانتون ولافتو متي جت تاجر تاج ما زي قال أدوس لا بدين ربي أمانتي وان كان لفخي ربي قدان أورجن جرا ما سيقله أما صلاة نبويا أفرتما يو كسين دوه إبدا سين فإن تاب مو تاب الله عليه حديث ديرا بر جاي بابا يو توبة دي توبة وإن عاد ما صدفة دي بي دوغي مچاو لم تقبل له صلاة 40 صباحا مس يو دوه إبدا سين يو توبة ربي توبة رد يو أكنو مانو دوان كان اتفوفو اتدبيتو ما اتدبيتو ما أكسمرت أجلت دوفه دوه كان حقا على الله ربي رتي حقا أن يسقيه نمتجخنا أباس من ردغة الخبال يوم القيامة ما ماما ور إبد جهنم عذب مرة يا أتوبولا ما ماما سر ربي سوباس ما ماما خنا نين أقول يو يتندن دي سوبير لو يدل أسجدين دبرو أتي اتجاجودا فولا رافون سفيتان دقيقة ما تكت أكم ما جن كيميكال دقيقة وان كان أتي اتجاجتوتي فولي خلاف يقفتا يو دويدي أسجدين دبرو همين يوان سنة أسبران دبرو أبدا أسبران دبرو يو أكاسين دوئ خنا فول ربي تلقى قالوا يا رسول الله وما ردغة الخبال جتشو ماري أرجع ربي قال وسارة أهل النار جاء النبي صلى الله عليه وسلم ما ماما وقوري جهنم إبدا قبته قام سان الرب بوسني جاء وانفقتا الدوها من اللي فول ربي سبحانه وتعالى ربي نهالا بجامع نهالا إن شاء الله ربي وانفقته وانبريدون وانتفقيسين قال كما جعلها وصية من الوصايا نبي كان صلى الله عليه وسلم وصية قدت من الوصايا تنما آمن التي خص بها بعد أصحابه خمري تنرى أوركو خمري تنرى فقيسو وصية دامسة صحابة سان قريدة آمن وفي ذلك دلالة على تنفير الأمة منها هنا وني رنما قدلتو نبي كان صلى الله عليه وسلم وانما سكران سخنا هنجمتك أمتك إرى فقيسا ووقايتهم هنجمتك أمة أكتيسا من الوقوع بؤرة في شراك اللما كل مسكر ومخدر وانما سكرانسو اللما أمد وانما سكرانسو خيس أمني أكل سنة خراخنا الرافقيسو في تتافي دي لخنا قول النبي صلى الله عليه وسلم قياتو كون بلانسا ميسيتين بوتو بيت تكو بتكون جلستك لا لا نما سنشركا برتا أتي كوكا أججي إني مو وانبرو أسيكا يعني لسنا سامدال جيتي أستيس متى أبدي مسيقلا مال جان خمر ترابيزا يواو مال جنيني خمرين إرنا نويتورا نمني ربي في قويا آخرت أمر ترابيزا سنرتا حكامتي أتين دوي نبي صاحب بنكيتو وراتي صاحب دي دوغا جرا لكن بيروما تيسياتي لساسا نافيدا جيتي ترابيزا كانوا ممو نما ربي في قويا آخرت أمر حلال انتو جونس أتشو متاون كيدو أفير ما خمري تولا كون نما ربي أمر سريدامي لا خيسني سنجرا بر خيسنا ما سنجرا إني ونجراتني لغا فيتامي هنجراتني وانما دورين سنانو سنانو خمري تاتين ما ربا خدي برباده كريتا مالما بوتو خنا كده امتي فون فتا فون فتا فون فتا فون فتا برو قرورا سنتو تسجي وني بيو ارغن لا فدم هركان قبتو نمو لا فابي لا فجل في تاجر تاتي بيرا جيست واتكسي نبني Gaafa dargii khabiirri tokko liqamanbar ta'e. Ee miskiina khabiira. Khabiira ganda waxalataami wa shukharin duukun hin jiru ganda keessa. Khabiira kanaatu liqamanbar godha. Liqamanbar gabaree. Dargiin tagaddaafati oduma ooftu oduma ooftu oduma ooftu. Isa baa jedhanii warra amantii abaaru san darajaa sanitti ol fidde. Quraana irra miilan dhaabbatu. Oduma oofu geeba fuudhe amma qaruuraa. Tokko gabaree dur sheekatti isa beeka kabiiratti beeka gandatti. Hai sheeka kam jeeni bar. Gabaree durii tagaddaafati isaa qaruuraa bira ta'u. Hai sheeka kam jennaan as geenye jeeni. As geenye kana laaftutti as hin dhufne beeka. As geenye je khalaas dhuga gayane bilchaate amma. Bakka rabbi sodaa bira dabre. Bakka nama sodaa bira dabre, bakka hayaa bira dabre, bakka kabajaa bira dabre. Sheekaa miti gabareen teenya qaruuraa kana qabattu beeki nuti kolkoloo. As geenye jee bira kabiirri dhugaasaati. Si qaban dura suutumaani si jabeessan ballakkumaani. Dura xiqqoo xiqqoon si jaaraa waan jette dhageesse quba lamaan na qabi shaniin naa si qabaa jette jira. Akka qabanii mi dura harkilleen bitaa beek. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal. Hundi warra bitaati beek. Bitaan qabamti wanni sun ammas waan akka isiin sharriidha. Hidhilleen gabanaa bitaadha. Xiqqoon hin jallisanillee gara goote. Ee miskiina wallahi. Hidhilleen ni jalli bitaa beek. Harkinis jalla. Harkinis bitaa asaabu shimaal. Hidhilleen ni jallate. Akkana jetti tokko. Maal jettu waan isin jette dhageesse? Quba lamaan na qabi shaniin naa si qabaa jette. Takka quba lamaan qabnaa wilii achii ba'uun hin jiru shaniin isiis si qabatu. Masii galee aalama suusii aalama kana keessaa bahuu qabda. Kana inzigaaliin kana. Inzigaalin kan areeratti qabullee hin cinqamin jiru. Ayya suusii haa ta'u gosuma fedheewu. Hin haraarin. Fayyaa si uume rabbi biddeena haraari bishaan haraari. Suusii bishaanii suusii biddeena kalaas waan nyaatanii jechuudha. Suusii kanaa ala kana muruu ni dandeessa. Nyaata dhoofuu dhiisuu hin dandeessu. Bishaan dhiisuu dandeessa hin dandeessu. Lamaan kunuu silaa dirqama ta'uu baatee ni dhiifnaa beeku. Jaartii lama fuudhan jedhanii biyya takkatti uummanni kana wajji taa'ee lama fuudhuu haasawa. Tokko kijee gurbaa yaa sheeka jee nuti silaa nuu mijjoote tanaa'uu cina deebifna jee. Tokko kan jee bas kana bakka sheek amma tuuta tana gartaa wallaahi silaa naa mijjoote tanaa'uu cinaa tokkotti deebisa. Nuti beeki silaa nuu mijjoote nyaata kanaa fi bishaan kanaa ni dhiifna beeku. Laakiin wanni kun waan dhiifamaatii miti jechuuf irra fuune malee silaa dhiifamuu mijaatanii dhiifnaan si jee. Ati maal gootaa haraarta'u? Maaliif haraarta'u? Maal abbaa keetiif haraartame naa himne? Rabbiitu siin dirqe moo aadaatu siin dirqe moo rakkoo ati qabdu jira moo ni dhukkubsatta moo ati fayya qabdaa dura. Waan harka keetiin ufiffidde. Nuti amma ta rabbiin nurra godhee nu yaachira. Ati immoo harka keetiin. Hunda ofirra fiddee deebitee dhiisuu dadhabde wama ofii fidde. Du'aayitti godhi sheeka mee rabbi nurra haa dhaabu hin dhaabu akkamitti dhaabu. Maraataan kana du'aayii godhaa. Ati dhiisi dura. Dhiisanii yaa rabbi na gargaari jedhan malee harka qabattee sheeka du'aayii eessi jedhe isheen waan akkanaa. Kun sheeka gabe kun silaa. Wallahi sheeka aqliin qabne yoo argattan isinii du'aayii godhu. Asii galee dura waan san dhiiftee harka kee irraa kaasuu qabda. Yaa rabbi kunoo an dhaabe waan kana. Yaa rabbi na gargaari jetta jechuudha. Kanuma akkanaa miti. Soomanni baranaa kun katti uf sirreessinu nu haa ta'u inshaallah. Isinii galaam dhugaa isinii himaa beekaa. Amma bakka haraam halaal maarroo akkanaa miti. Namni wanni kun waan hamaadha jedhan dhiisuu hin danda'in haraam jettus hin dhiisu. Kataminaa siima. Wanni kun anaaf bu'aan qabu jechuu irratti kan dhiisin haraam kana akka tasbitti illee dirtee yoo itti fannifte illee hin dhiisu. Morma keessuu. Dura mee raaree bal'oo tanarratti haa walii gallu. Wanni nama dararu, wanni faayidaa hin qabne, amalli nuti guyyaa keessaa ofitti finne, kan ofiin rakkisaa jiru. Yeroo illee itti dhabnee, yeroo maatii itti dhabnee, yeroo warraa itti dhabnee, yeroo takka ni mirqaantaa, takka ni haraartaa, yeroo waa gootu dhabde. Namticha duraan hime tokko dhageessanii ragaaf dhiyeessanii biyya teenya gadiisanii ragaaf hoggaa dhiyeessan ganama si ragaa dhiyaate jedhan ee ana haya ragaa bahi jedhaniin wallaahi yaa abbaa seeraa ani waa takka waan jiru beeku jedhe. Ani haraaraan na jira waa takka waan jiru beeku jedhe. Namtichi immoo biyya ni beeka haya deemi afaan kaa dhokatu jedhe. Afaan kaayatee asrii deebi'e sa'aa booda biifu kun jechaa dhufe. Haya masakkari amma jedhe. Wallaahi yaa abbaa seeraa ani amma mirqaane wama jiru beeku. Sayyaadha mana ati hogguu takka ni haraara hogguu takka ni mirqaate yoom masakkarta duuba jedhe. Amma sii galee yoom ragaa baata jedhu ganama ni haraarte dadhabde amma ni mirqaate waan yoom ragaa baata duuba jedhu. Amma sii galaa. Rabbi irra kaaye maal jedhan booda dubbiin nutti qabattee buusta immoo namticha kana rabbiitu irra kaaye hin jee waan kana. Laa isaatu namarra walirraa baraatuma odoo nafasa sijaaraa walirraa fuudhan kenni as jedhanii wal harkaa butan amalatti taate. Hoo muka tokko hadheesse osoo jedhaniin hoo tokko kana hadheesse. Maal si godha kun hoo jechee Akkasii baree beeke anni beekaa beeke zimbiloomi beeka noggan himu waan beeku si himu jira malee akkanatti waliin namticha sa'aati uummatarraa addaati jedhanii hadheessu tokko. Borummoo mee tokko fidi jechuus eegale inni nuu. Mee tokko as darbi tokkichumatti achi darban. Si qaban dura suutumaani si jabeessan borummoo isaatu harawaacee dhufa. Waan kolkolee akkanaa tanarraa guddadhu waan faayidaa hin qabne irraa guddadhu. Masii galee shee abol wanni tokko maan nuun jee masgiida haraama nuun jee achirraa halaala nuun jee kuni oduu dhiisi firraa kana. Yoo aqlii qabaatte namni haraaruu tokkollee nu khayriin qabu rakkoo qaba. Akkuma amalli walirra hammaatuuni wanni kun nama garii ni jirjiira galgala hogga mana galu haasawuu hin danda'u dhokatuu fedha namtichi tokko saahiba kiyya ni lulluuqata. Kophaa taa'uu fedha immoo gama asrii kana ga'e nama wajji taa'u hunda biraa ni badata. Kophaa taa'a. Galgala manatti hogga galeessa kiflii takka seenee cufatee kophaa taa'a. Guyyaa tokko ijoolleen tiyya anaa seequ nagartee jee wal yaaman jee hootaa irra ni hoflaa hootaa jedhanii shoo takkaa ijoollee saahiba kiyyaa beek ani zimbiloomi beek wal yaamanii hootaa hootaa irra ni hoflaa jedhanii wal nagarsiisan jee. Hajji irratti wajji turre aduu har'aa tana booda waan kanatti hin deebiin jee. Marhabaa naan jee ahdii naa seene laakiin ahdiin kanaa hedduu hamtuu. Sorry, I'm sorry. Amma sii galee. Amma sii galee hara hin haraariin ani kana barsiisni kiyya kana. Namni rabbi si dandeessise hin haraari. Haraaraa ilaa bunatti hin baanaa beekee hin haraariin. Feetu waan feetu aadumaaf dhugi yoo feete buna shaayis dhugi. Buna dhugu malee manaan bahu. Ani buna dhugu malee mataa na dhukkuba. Buna dhugu malee maa kolkolo. Maa mataan si dhukkuba? Maal abbaa keetiif si dhukkuba? Hundi siituu wanni suusii jedhan rakkuma. Rakkoo biroo ta amantiillee miti mataa keetirra rakkoo. Ati bakka malee jiru sa'aan sun si geessi buna nagarree ati akkam taate? Yoo hanqina tokko si dhufta akka nama funuunu jira manguddoo funuunni irraa yaa'u rakkoo seentu hanga asii galee waa hunda nu dubbisa. Wasiyyaa namaa dhaaman nama tiisuudhaaf akka namni waan nama sakraansuu fi waan nama hadoochu. فيروي أبو الدرداء أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنت كده كنا النبي فقال أوصني يا رسول الله يا رجال ربي وأنا داماجي نما قد بيرو قد برسيسا أمتها بيرو فن دام سر رافضة مي وأنا دامي جانين فقال كره جانين لا تشرك بالله شيئا ربي تنشر رئيسين ربي أجت وان بيرون جبرين وإن قطعت وحرقت tolaanii miti odoo humni teetillee si ciramte odoo ibiddattillee gubamte rabbi achitti waan biroon gabbarin jedhe tolaa'uu mi bar dirqiin akkana dirqiin qaama nama ciran si dhufte nama guban si dhufte rabbi achitti waan tokko hin gabbarin akka bilaalitti ahadun ahad ji'i irra du'i jechuudha hin gabbarin rabbi achitti waan biroo ta duraati ta lamaanii walaa tashrabil khamra hadaraa khamrii dhugin jedhe waanuma dhugaatii jedhan irraa fagaadhu. Akkana barsiisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hogga sahaabticha tokko barsiisan ilaa qiyaamaan dhaabbattutti na laalchisa wanni kun anis. Masii galee irra bilisni namaa duniyaa tana keessatti nama qalbii isaa harkaa qabu. Nama qalbii isaa harkaa qabu jechuun naman haraarre naman sakraanne jechuudha. Irra walabni namaa duniyaa tana irratti nama sani. Masii galee nama san. ويؤكد النبي صلى الله عليه وسلم نبي كجلو ججبيسن جچمسن على مدارها خمرين هنگم تكركو كقب على صحة الإنسان فيانا مرت فيقول للصحابي الذي سأله عن استخدام الخمر كدواء نما تكون نبي محمد صلى الله عليه وسلم والآن أني واجري خمري تناني والآن أكتم جت يا إرجما ربي زمانا غران كم فانا كوريلا جاني وني غران ما ياسوفي وان توكو توكو أكنا أمة تلوفه حركة دواء جاني زمان توكو نجاني تكاد بيخدو يسيتان ni beektan tokko tokko beektan wal beekna. Tuutti ollaa keenya jirtu sun tuuta ajaa'ibaati beek. Kana bar khamruma irra buuftaa jennaan namni khamri garaan dhukkube nama koreela waan akka garaa nama yaasuu ta'e dawaan haraqeedha jedha. Khamrii biroollee miti beek haraqeedha jedhaniin san eek miskiina amma sii gala. Namni san barbaadu seene qaama dawaa namni islaamatis deemee dawaa dawaa boo waan rabbi dawaa namaa godhe lubbuun lubbuudhaa barre sheekh dawaadhaa bar nuti wayii dhuguufi dawaa bar akkana. Akkam jaa isheen nama dhibamu haa du'u jaa ati du'a nama keenya feeta atiin jaa yoo fedhe. Akkam abbaa isaa ta'a isheen beekamu. Amma bara dubbii isheen rakkatee beeku. Akka nama namtichi dhukkubsatu kanaan rakkatini. Illaanuu dubbiin qaata dhumte namtichi tokko nabitti dhufee sallallahu alaihi wasallam ani khamrii akka dawaatti fayyada akkam jettanii jeen. Maal jedhaniin nabiin innahaa daa'un وليست بدواء جنين. إسين ركباو دواء مت جنين. أصل ما دومتن إن ربي سبحانه وتعالى لم يجعل شفاء أمتي فيما حرم عليهم. ربي دواء أمتك إياهن كيني وان إسان رتي حرام قول خيسة دوام كيني بدي. أكره جميع النبي صلى الله عليه وسلم وان نمني سيصوبون تو. ربي وان سرتي حرام قول خيسة دوان جرو أكا إسلامت. بل إنها داء جيل اسم متان سيتو ركوبة ملي دواء دامتي جاء النبي صلى الله عليه وسلم ركوبة جاني أكيد دبي فتن. وقد أثبتت الدراسات الطبية الحديثة والرواية فيا قرد مال رقاسسا إصابة الذي يتناول الخمر نمني خمري دوب وأنما سكران سخن آداء قرد أكا إني تقمو بالعديد من الأمراض ركوبة أدات أكا تقمو دراسان قرنو لفجردو إلمنا ما هنديس سجاراتنا نبلي سنجتي الدنيا مالك قيوم تقتل الكني مالك بلي سن جربرت الفاتحة به هاي دولار مليار ميكاتي قيا تقول قبدا سجارة مالك باساجر لكن ركوسي إبسارها هاغرغرني ورقة إسرتيس كتبني أشرتيس كتبني ركو إبسارها هاغرغرون نبي ركو ركتبه ونتر ركو كنا أمتيجها هاغرو إيه ناخني ما فيش مثلا ناخني جي بر فانا رباب بخبو نياتا ناخني أنا ما فيش جنين دي ما فيش مثلا مرك الربو زنا بدي نافتا جي جي ما زي كده فترة بيك ومتى وهذا تجي خنمر ركوسا أرو بيتدو بنم ما سيقله نمني كنا بيخ المنا ما فتنا كبا وان إسا حقاقو أكا أغاتين هقاء الرد واما ركوفيد مرض تليف الكبد ركو ترورتفيد هجي دوركتو تروتا هجي سلا إسين هجتو قبدو دوركتو ركولي أكنا تنمر في أغاتين في الدو إبا تكو بيخال. فالخمور تسبب تحطيما لخلايا الكبد هدا أدى تتكا ترو وجه ولهدا هدا سنزيروكو أغاتين أغامخون وتقوم بترسيب الدهون فيها وقا هدي خلام شوي ترون وانا كباتي في وانا ددا ورابدي تيسي وان سلا در خلا أدتي رتي دلايدو قبتي تيسي. وكذلك تصيب الجهاز الهضمي أغاتين وان دلغو نياتا داخو قامنا ما خيسا نياتا داخو غرانا ما سلام شي سيتي خمرين ما وقال ايرد ما زي باضطرابات مختلفة فيفقد الإنسان نمني مال دبا فدي نياتا سيدور كتي فدي نياتا نمني أكا غاري تقول لغته وي نياتا نياتا مالي بنو يسدا نياتا أنا برا نبيها وان هاسوخن وان بيهون هاسوخن ما نما سيتي بكاتين جيجو أكا غاري ترى والله وان جي وان نياتا ناجم وان يو أنا فاجراتي تخنا سن دوبا بودمو نبيلا ما زي قال هو ونس الراجل fedhii nyaataa nama keessaa dhabamsiifti khamriin. Wani nama sakraansu kun fedhii nyaataa si keessaa dhabamsiifti. Amma maaltu dhufa? Wayusaabu bisuu'i taghziya. Hanqina nyaataatu si mudata. Nyaata hin dhabnee beekee ni qabda fayyadachuu hin dandeenye. Dhugaatii tanaa si dhoorke. Masi galee kanaas si dhufu. Wanaqsil viitaaminaat sirraa hanqata. Kamaa tu'assiru alal a'saabi moorgaya namarratti faaneessiti. Namni lakkuma dhuguun booda akkana deemuu eegala. Hin agarree? beekadho isin immoo isin hin argin. Namni umrii waan kana guddate zigzaaga dhawuu eegala hogga deemuu karaa kana. Ammas qaamni kun akkana goggogee akkana hunoo akkana hin agarreesse. Sattaruu feetanii na fakkaata. Moorgaa irratti rakkoo uumamee jira. Moorgaa tarkaanfii akka fedhutti hin danda'u, akka fedhu miila fudhachuu hin danda'u, rakkoo wanni isarratti uumamtee jira. وعدلة القلب هدى أوني مس هدى أوني رتي راكوفين أنا دكتور رنجا فتن يا دكتور وري فيا يو أسكيس جراجي وري فيا قابت مسي قال والعناصر المكونة للدم وان إيجا أوميشو أنا ده الأبسيط مسي قال دكتور رنجا فتن وان راب ثم يواصل النبي صلى الله عليه وسلم تعليم أمته برسيسة اتفوفانيت مدار الخمر ركو خمرين قبدو بطريقة أخرى خراب روتين بذكر قصص السابقين قصة ورد دبريتوكو همني أمة غرسان حتى يتعز منها من كان له عقل نمني أقليك وكوان كان را غرس فلات عن عثمان بن عفان عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي كان مالجان اجتنبوا الخمر خمر رافقاتا فإنها أم الخبائث هذا بديت خمرين جل النبي صلى الله عليه وسلم هاتي بديهن دا خمري دجال ممن خلا قبلكم إنه كان رجل ممن خلا قبلكم نمتك تكوتو تهي ورا مدرو دبري خيست تعبد هدو إبادة قل نما إبادة قل نما ربي قبر فعلقته امرأة غوية انت لجلته تكاغن دخي سيرا Namticha ibaadaa godhu kana kajeelte maal abbaa isii kan namni ala yaa'u ni jira kana miskiina maal godhu gaddaafa beek gaddaafa namticha ibaadaa godhu kan namtichi hin jallattuun takka kajeelte fa arsalat ilayhi jaariyataha intala sii takka itti ergitee ragaa wahiitiif si barbaannaa jedhanii gara manaa yaaman. Miskiinaa beek namtichi hoo namni maal jedhaniini shawwadaa fi filima alaa kana namni mooruma tana keessa taa'ee rabbii isaa gabbaree quraana qara'u filima jallinaan beeku beeku. Waan namni nama gowwoomsuu fi waan namni nama shawwaduu fi waan namni waan adda addaa namarra dalagu beeku beeku. Ragaa wahiitiif si barbaanna adeeroo jennaan ragaa gaa namaa ba'uun dirqama iyyana dirmatuudha wajji deeme. Fanxalaqa ma'a jaariyatihaa wajji deemee mana fidan. Akkam godhan faxafiqat namittiin isiin kaayoo qabdii beeku. Kullamaa dakhala baaban aghlaqatu duunahu mana keessa ol oofti. Hoggaa inni hulaa alaa ol seene hulaa qollofte isiin. Hulaa gadiisan. Mana keessa ol saqee hoggaa kiflii takka seenes ni qollofte maas. Hanga bakka deemu gahutti. Wanni asii gad deebi'uudha hin hafne rabbi malee hin hafne. Amma asii galee asii uf duuba gad deebi'uun waan kajeelamaa deeme. Hulaan 3 4 duruu qollofama. Oduma hulaan duubaa hidhamtu hattaa aqdaa hoggaa deemu maal dhufe? Hattaa afdaa ilaa imra'atin wadii'a intala bareedduu takka taqqab jettee mana keessa teessumatti as ba'e jaarsi. Miskiinni ibaadaa hoo? Miskiina ibaadaa. Namitti qab jettee teessutti as ba'e hoggaa as ba'u maal arge? Indahaa gulaamun mucaa tokkotu as bira taa'a daa'imni wabaaxiyyatu khamrin geeba khamrii tokko as taa'a. Hoggaa ol seenuu namtichi kan isiinis teesse waa sadii as jira. Namitti daa'ima geeba khamrii. Adeero welcome. Miskiina welcome adeero baga nagaan dhuftan. Waa sadii irraa takka filadhu jetteen. Amma hulaan hidhamtee dhumtee bar. Yoo ana wajji rafuu. Yoo daa'ima kana ajjeesuu. Yoo khamrii tana dhuguu. Odoo si taate akkam goota waan jedhan tokko dhageesse? Amma ati akkam goota odoo si taate? Namtichi as laalee achi laalee as qabee achi qabee amma zinaan dalagaa kolkoloo akkamiin zinaa dalagaa? Amma daa'iman ajjeesaa daa'ima akkamii ajjeesa? Khamriin tun silaa haquma rabbiitii mii haqa rabbii. Yoo na gaafatillee isumaan na gaafataa mii isii tanaa wayya jee. Bara hoggaa filatu san inni hammeenya fi mi beeku tamturra wayya jee khamrii tana naa wayya jee maal godhe duuba khamruma tanan dhuga jee bara. Ayaa dhugi jedhanii. Fuudhee qaruuraa takkitti achirra jirtu san hoggaa fixe naa dabalaa jechuu seene. Akkana qabdi beeku sun gaddaafaa beeku. Naa dabalaa numa dabalaa numa dabalaa numa dabalaa hoggaa xumurarra ga'e fiif ta'e. Masii galee amma ufu wallaalee namittis wajji rafe mucas ni ajjeese. Lachuu yakka lachuu dalage sadeenu eenyutu balaa kana dhale khamrii tana. Achirraayi alkhamru ummul khabaa'is jedhan. Wanni waan fokkattuu dheeysinuuf baqannuuf wanni waan rabbi haraam godhe baqannuuf waan aqlii qabnuuf hidu. Aqlii rabbi nu uumeetu nu keessa jira. Osoo aqlii hin qabaanne waan hamtuu ni beektaa? Hin beektu. Aqlii dhabuun sun akkana fidee ummal khabaa'isii irraa fagaadhaa jedhanii barsiisan. Fajtanibul khamra achirraa dhufe. Fa'innahaa wallaahi laa yajtamicu al-iimaanu dhaggeeffadhu qajeellotti wallaahi jedhan walitti hin qabamu rabbitti amanuu fi khamrii aadeeffatuun walitti hin qabamu qalbii nama tokkoo keessatti. Iimaanaa fi khamriin qalbii nama tokkoo keessatti walitti hin qabamtu jedha. Illaa yuushiku an yukhrija ahaduhumaa saahibahu yoo tokko tokko baase malee yoo waa iimaanumaatu khamrii san of jalaa baasa yoo waa khamriitu iimaana san baasa malee lamaan wajjiin qalbii takka keessatti walitti hin qabaman. لا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن جل النبي صلى الله عليه وسلم. نمني إيماني قلبي رجلته خمرين نقول. مسي قال أكا غاريتي بفحاروان أبديتو فقولني جبنا خمري دي بسوبر باجي. توكو توكو دائما خينيا خلفاء الديمو دل مستوقع وافار سخون بريدو منا وان كنا داري سغيو فكنا الرأوفه جولن تنجي تغنا لفاء القدتو وانو بريدو سيتي قدتو ملل. Safarri nuti biyyi nuti itti guddanne biyya dulloonni khamrii manatti dhuubee tolchu. Biyya akkasii guddannee beektu. Dulloonni beektaame gansanii guddatu. Guyyuu waan san akkana bira dabarran. Ilaan nama guddaa ta'u. Maal kitaaban qara'ee gaafa sana? Ganda keenya na barsiise. Wanti tun baddu jechuudha. Tokko tokkoon ilmaan keessanii Waan hashiisha jedhan waan ijoollee barnoota ergina gamana oofna. Namni waa tuttuutu eegale. Waa eegalamee jira. Akkuma nama abbaa gowwaa haadha gowwaa ta'anii bobba'anii galuun hiikkaan qabu beeku. Aqlii qabaatuu barbaachisa. Ijoolluma nuti mana barnoota yaafnu tana keessa hundi nama wajji yaa'u kun nama khayriiti. Maal jedhu? Nama amalli badeef kashlabbaawu haadha abbaa sodaa jecha bakka kana ol deemu yoo fedhe dhokate. Akkanaa jiraa beek dhokatee mucaa kee oduu ati hin beekne mucaa takka tokko ta'e agarta. Abbaan kun abba jedhe. Yaachisu qoonqoo ijoollee duratti waan nyaattu darbu uffata duratti darbu baajaaji irraa kafalu khalaas dhumate isa. Abboon deemte kanaati asuma taa'e. Abbaa darree beek abbaan akkanaa abbaan ilmoo isaan hordofu. Amala isaa guyyuu laalle mucaan kun mana barnootatti jala deemnee eenyu sharraktallee ilaaluu waan dandeenyu ammasii galee haga danda'ametti of eeggannaan jiraachuu qabaa booda qaruuraa khamrii tana nutti bareechanii inumaa zaman tokko soofii fi suufii jedhanii waa meeqa nutti as facaasanii qaruuruma wal fakkaatu kolkoloo jennee boo nuti guyyaa tokko baardaar dhayne ee miskiina wallaahi baardaaritti hoggaa wal geenye qaruuraan xarabeezuma tarreetu maali boo kun namni karaa bayaa karaa hun dhufe Affaariin Somaaliin Dirridhawaan Harariin coraa baafne nuti amma kun mindinoo ihe maali wanni kana akkalo ihe koomini akkam homaan qabu bar soofi soofi aboo numarraa asii fageessa namni immoo gara baddaa kana jiru guuree qaruuraa san duuba ee miskiina wallaahi galee aboo amma takka karaa kanaan dhuftanii eenyutu maashina kophan nuu tolchee islaama maashina kophan nuu tolchee soofi soofii dhumaa soofii nuu tolchame hangana kun nuu yaadameetuma maashina kophaa nuu dhaabbate maal jettan isin akka nama aqlii qabutti moo kana keessaa naqaniituma keenyatti naqan maaliif ustaad maashina keessaa hoggaa kun bahe keenya duuban seene jechuudha akkana haree dubbiin nama tokko iyyaala suuq fidanii igaala warra Suudiitii fi imaamaa diimaa Suudii sanirra kaayanii igaala Suudii gubbaan itti kaayanii soofii jechisiisan miidiyaarraa. Hin agarree isin. Nama miskiina kana hanganumaa gowwoomsaa beeku nola imaamaa qaba namtichi. Balaa imaamaa san bara arabni wanni garaaja dalagulleen san uffata bara. Islaamummaa see ta'e imaamaa diimaa. Imaamaa diimaa irra kaayanii igaala gubbaan kaan nuti mee amma igaala beekna. Igaalli arabaatii beeku. Innaa gowwoomsan teenya daangaa dabartee igaala gurraachitoo gubbaa kaayanii soofii nuun jeeban namtichi. Akka maali boo soofiin? Amma naa yaadameetuma wanni kun. Maal jettin isin? Naa yaadameeti. Lakki jarri kun waa dhabe harka qullaa ta'anii isaanillee akka harka qullaan ta'an waan ol qaqqaban haa qabaatanii obboleeyyan keenya ja'ameeti moo moo soofii fi jinni wanni jedhan hin jiru. Khamrii khamrii parsantaa jira. Ani kitaaba qara'ee beeke zimbiloo akkanuma oduu odeessu beeku. Parsantaa wahiitu keessa jira wanni masakkaa. Cufa akka caalamattu parsantaa hammami hanga dhiibbaa namarratti hin uumne yoo ta'u nama hin dammaysin hin kaafne sammuu namaa hin kaafne hanga sitti godhame. Maaliif godhame? Haa waliin bannuuf waan biroo ta'e wal qabatanii baduu waan jira. Maal abbaa isaaniitiif isaan ati hogga waan xiqqoo takka fudhatu eegalte wanni xiqqoon tun qaama keetitti faaneessaa faaneessaa garamsi oofti booda fedhii sitti uumti fedhiin kun garamsi oofa. Mati galee abbaa fedhe si harkaan buusu ganaa yoo matarra si cabsanillee qaruuraa san harkaa si yoo matarra illee si cabsan sin danda'an ganaa. Masi galee parsantaa wahii jira kitaaba tokko alhamru hajuu irratti hin dubbisa. Parsantaa wahiitu dhaphii wahiitu waan kana keessa jira. Tokko maashina kamitti tolfamee dura? Mucaa tokkotu karaa biyya sanillee amma muree namaan natti haaraa biyya takka dhaqnee nyaata islaamaa dhabnee jiru. Barbaannee barbaannee nyaata dhabnee uunoo achi gammanni tokko jira nuun jedhanii deemnee mana san dhufnee jiru. Dara sheekha amma inni kanaa hime kun. Hoggaa dhufne nyaata islaamaa barbaanne ni jira seena alle gibu jedhan. Ni seennee jee bara. Mucaan khaadimni tajaajila godhu nyaata islaamaa jaan jee asii achitti. Harka kanaan qicee irran naqa. Nyaata kiristaanaa harka kanaan qica. Distiin takkitu. Distiin takkitu beek. Nyaata islaamaa jennaan harka kanaan qice. Nyaata kiristaanaa harka kanaan qice. Distii takkitti. Amma gala. Amma islaamni tapha kana keessaa guddatuu dadhabe. Tapha kana tapha akka itti hiikan hin qabne. Namni hangana hunda ijji isaa bal'aadha. Distii takkitti takka harka mirgaatiin qicanii takka bitaan qican. Amma namni hin arguutan. Ilaa darajaa kanatti namni nama gowwoomsa ilaa darajaa kanatti. Asii gala. Waa hedduu jira wanni kana. Waa hedduu jira beek. Waan duuba walitti akka gama duraa kanaan ammoo karaan fudhannuun lama. Hedduu jira beek. Waa hunda maqaan biyyi seera. Akkana garaabe. Waa hedduu jira fira alaa dhiyoo deemtu. Duuban deeraan takka hulaan fudhannuun ammoo adda adda. Isin hulaa tanaan fudhadhaa jedha. Marhabaa. Kun ammoo hulaa tanaan fudhata. Duuban deeran takkitti immoo. Masii gala. Hangana hunda islaamni ilaa darajaa kanaa zeeroo ta'e. Seestama tokkicha. Deeraa takkitti ati maskootan fudhadhu, ati asiin fudhadhu namni hoogganaa an jee an maali aniin kun. Afaan namarra hin jiru sababa duubni kun walitti tokkuma hoogganaallu hulaan tun duuba walitti banaadhaa akkamillee hin jiru. Nyaata islaamaa nyaata kiristaanaa harkumaan wal dhabe. Distiin takkitti. Masii galee ilaa darajaa kanatti namni waa nutti bareechee waan fokkataa hundarraa dhiqee haraamii fi halaal darajaa adda wallaallu gubbaa ga'uun hedduu waan ulfaataadha. Asumarratti sa'a teessan amma duruu fixee kitaabni kiyya immoo bakka malee jira asuma dhaabama. Wasana wal dhiibu daangaa dhiibuun sirriimi. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، له الملك وحده ولا شريك له. لا إله إلا الله، ولا إله إلا الله، وله الملك وحده ولا شريك له.